Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoo warreen biyya lafaa jirtan akkam jirtan nagaa fayyaa keessan jirtanii? Jirra wallahi alhamdulillah as keenya jirra galata rabbiiti. Soom xayyib jennee jirra baga geessanii jala bultii ramadaanaa illee baga geessanii ramadaan kun illee guyyaa tokko moo lama wayitu nu guyyaa afur wayitu hafanatti fakkaate inshaallah ta'ala. Namatti gabra rabbiin nu haa godhu inshaallah ta'ala. Nama ramadaan irraa fayyadamuuti nama ramadaan irraa fayyadamu rabbiin nu haa godhu. Nama mataas itti deebi'u rabbiin nu haa godhu. Yoo dhugaate oduu gaarii takkaatu dhagahamaa jira. Oduun tunis lammiileen Suudi Arabiyaa guyyaa borurraa ka'anii gara biyyaatti galan oduu akkas jedhamtutu jira. Aangawoota mootummaatiin miidiyaaleen tokko tokko illee gabaasaa jiru. Waan kana yoo rabbi dhugaa nuuf godhe inshaallah ta'ala du'aa itti jabaachuu qabna. Rabbiin wal faana nuuf haa galchu. Ijoolleen kun galchuu qofaa miti yoo gara biyyaatti galaniis inni kun namni kun yoo gara biyyaatti galchaniis wallaansa jabaa barbaada. Maaliif ijoolleen kun achi keessatti kan miidhamaniitu jira. Kan wallaanamanii lubbuudhaan hafantu jiraachuu danda'a. Kan ammoo wallaanamee hin fayyines jiraachuu danda'a. Rabbiin isaan haa fayyisu. Miidhaa hamaatu irra dhaqqabaa jira. Ammallee garuu kunoo waggaa tokkoo fi gara ji'a torba moo gara waggaa lamaatti dhiyaataa jira ijoolleen kun erga hidhaa jiranii. Inshaallah ta'ala khayrii rabbi haa godhu. Nagaan gara biyyaatti yoo dhuguma ta'e akka galchan du'aa itti jabaanna. Inshaallah ta'ala muhammadi isa biyya keessaatis isa biyya alaa biyya garagaraatti hidhamellee rabbiin hidhaan akka nu hiiku cimsinee du'aa kadhannaa. Yoo dhuguma ta'e rabbiin dhugaa nuuf haa godhu. Rabbiin ijoollee Suuditti miidhamaa jirtu sana akka rabbiin nuuf galchu abdii qabna. Inshaallah ta'ala khayrumaa fi jajjabaadhaadha. Ramadaanaa illeedha waan dhufaa jiru waan ta'eef badaa sooshaal miidiyaa kanarra haasa'us barbaada hin jiru. Garuu waan hamaa dubbadhe hin qabu. Wanti na dubbaa jirus wooma khayriiti. Khayrii rabbi nuuf haa godhu. Inshaallah ta'ala yoo rabbi jedhee walitti deebina. Jajjabaadhaadha. Inshaallah ta'ala baatii keessa jiru kanas baatii araaramaati. Jabaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.